Ooy Eebba. kunoo dhufan kaa. Thank you galatoom. Please Oromoo natti jabaadhaa wallaahi. Wuuy. Abaaboo afur naa kennaa. Shuuf kuttee nu biraa laa. Wallaahi kuttee nu biraa. Maa garaa jabaattan qoyi jaran. Mm. Rifachuun amma ka'a. Kiw jechuun amma ka'a. Please. Dabiliidha. Guys, dabiliidha. Please. Please. Please dabiliidha. Wanni xiqqoon isin naa kennitan dabilii ta'a. Guys, natti jabaadhaa. Kunoo laal. Wanni xiqqoon isin naa kennitan dabilii ta'a. Haga sakandiin tun dhumtutti. Way jabaa. Wanti naaf kenne ba'allaa kolfu jira hin Kiw argine. jechuun amma ka'a. Rifachuun amma ka'a. Qixaaxa yeroo lammaffaa fudhachuun amma ka'a. Miliquun amma ka'a. Way faakiyaa galatoomi suman qaba. Suman qabaa galatoomi wallaahi. Ara galatoomi faakiyaa. Jarri bakka akkaan anisi akkaan mo'uun fadhan bakka. Wooy mu'ee mu'ee rabbi eessaa na jala kaa'e yaaboo. Way mu'ee eessaa rabbi na jala kaa'e. Hin yaadamu bakka. Mo'uun hin yaadamu. Mo'uun hin yaadamu. Mu'ee. Mu'ee eessisi. Mo'uun hin yaadamu bakka. Billaa alee. Wanti alaraasi alaraasi mu'ee. Thank you qaalii. Galatoomi wallaahi. Mariyaa thank you. Galatooma hundi keessanuu. Mu'ee ati mataa kiyyarra jirta mu'ee. Diyaa. Allahumma salli ala Muhammad. Ah, mu'ee amaa. Achi laala. Amma agarte miskiina dhiisaa wallaahi. Wanni inni kanneef amma agarte. Oni torkii Itoophiyaa tana wallaahi nama aarsiti. Itoophiyaan niitoorkii Itoophiyaan tuqis hin galchu Itoophiyaa keessaa bahi Itoophiyaan tuqini. Itoophiyaa Sinirraan tuqin tuqnu Itoophiyaa niitoorkii ta'e. Itoophiyaan duraan tuqin. Mu'ee qaalii wallaahi naaf jiraadhu galatoom. Bakka qalbii caba kana keessaa eenyu nu baasame? Hayyaa hojirana qalbii cabnee bar. Mee qalbii caba kana keessaa eenyu nu baasa? Wallaahi immootu. Mi'a tiyya qaalii Ara mu'ee nu wallaahi. dhiisi hayyaa. Mi'aan eessatti badde isaa mi'a irra sheer naaf Ara godhaa. mu'ee mu'ee. Yaa Ishi takkitti tana namooti si mu'ee. Naafini jedhaani. Irraa kaffaladha wallaahi. Hayi. Mu'ee alaraasi wallaahi I love you. Amma hin iyyini akkanuma hin iyyini dhageeffadhu. Maal qaxxaafi maal nama qaxxa'u hin beeku garuu. Dhageeffadhu. Tokkoffaa Kalaas mataa abdii mureen. Haga daqiiqaan kudhan. Abdii mure. Kiw jechuun amma ka'a. Badulleen amma ka'a. Ati abdii muri si dhiisi si nama lama nama kuma takka moo meeqa si bira jira nama 400 ka bitaatu xiraatu ummata filatamaa fi ummata argitee xibbi xidditti yaaluut naachoo kana bira jiran argitee ilmi baay'inaa miti beeki waannaw tsidaat ነው qaalii kiyya Ara thank you mu'ee mu'ee. maali si godhe? ስለዚህ dhageeffadhu tokkoffaa mataan dhaabbattaa mu'ee mi'as jiran qixaati lammaffa tokkoffaa mataan dhaabbattaa lammaffaa bishaan dhageeffadhu sobdee miliquuf deemta dhageeffadhu. Bakka ijoolleen laal duraan qixaaxa fudhadhuuf jechaa jiranimi miliqi jechaa jiran amma. Oh my God. Oh my God. Miliqi jinnii dhiis laa bilooksi godha wallaahi miliquun maafi. Miliquun hin jiru laa qixaaxa seeraan fudhannee seeraan taphanna. Tokkoffaa mataan dhaabbadhu. Lammaffaa bishaan jookii tokko fidi bakka teettu akkana ofirra gannaqi. Bakka teettu dhuftee jookii tokko bishaan akkana ofi gannaqi. Eshi. Dhageeffadhu. Dubbadhu. Tokkoffaa mataan dhaabbatte, lammaffaa bishaan jookii tokko fiddee mataan ofi gannatta. Sadaffaa duqeetii fiddee fuula kan keeti mormaa ol argitee mataallee osoo hin hambisin akkana of firfirsitee fuula immoo akkana gad dibattee yoo ni maanyaa rakaatta. Lannoo maaliif kuma Kana hunda sadii garaa wayii jabaatte, si mooye. kana hunda garaa jabaattee Kana moo, kana jechuun hunda garaa yeroo jabaattee sadi moo, si mooye dabili dabili. Kana hunda garaa tokko lakki tokko tokko yeroo sadi wani namoota Never hin jiru. gara Tokko laafummaan tokkoon hafee jira. balleessine, taphni taphaan bade. Hin jiru sun. Taphni taphaan bade. Hawwi. Dhageeffadhu, taphni taphaan bade. Fudhee barsan taphni taphaan dhumatee miti reeka taphaa san balleessine bade suni garuu hammaan fudhadhu kaaka amma si qaxaate. Yalla qixaaxa lallaafaa kennee. Garaa si danda'a. Dhaabbachuun qixaaxa laaftuudha bar. Garaan si danda'a. Deemu miti dudduu na danda'a, garaa miti dudduu na danda'a, deemu deemu fudhadhu. Hara ta'e garaan jabaatanii. An gurbattii tana dadhabe mana kana keessatti, wallaahi billaahi. Laal maabiraatii Itoophiyaa irra dhaabte. Noo miliqu, noo miliqu, dhageeffadhu. Ifaan keessan gaafa isinii deebi'e walitti deebine. Nunoo Itoophiyaa laal reefu maantani Itoophiyaa nurraan tuqin jechaa turteemi. La dhageeffadhu, Itoophiyaa faris naa deebisi maabiraatii. Ammuma ammuma Itoophiyaa nurraa wallaahi dhugaa bar Itoophiyaa nurraan tuqin jette. Kun olaal magaalaa guddoo keessa jirti, jara keenya laala. Addis Ababaa jirti, Addis Ababaa. Hai dhufe. Dhufe dhufe. Bilbila ibsatanii kamitta? Bilbila ibsatanii. Hai anas qixaatu jira, waa qixaatamu jira, mangisti ta'e akka Taphni barbaade. hanga har'aa waggaa kunoo waggaa 2 TikTok eega dhufe nama ifaa ibsatee taphatu hin argine. Bilbilaan nama bilbila ibsatee taphatu hin argine. Dhageeffadhu, an akka Hin afarin, barbaadetti ati hin ta'u taphni akkana. Hin afarin. Ifaaf kun laal laal dhageeffadhu, ifaan gubbaa kana jira. Na Okay, sii jenereetaratu qaxxaama. Yalla qabsiifamee ka kunoo bishaan asitti fidiifitti naqii, keessummaa mana namaa jira waan ta'eef naa jijjiiri, daarallee naa jijjiiri, keessummaa mana namaa jira. Amma booda faaxee takka hin faarsu, arrabni kiyya laal na haa citu jettalaa amma booda laal yookiin hin gaggu. An faatee, an faatee, faatee tiyyamoo, Allahu akbar, faatee tiyyamoo. Dhageeffadhu. Anjalalee nana. Ha? Faatee yoo hin jiraanne akkami simoo? Kunoo faatee simoo na moosisaa jira. Hay. Dhageeffadhu amma laal. Anchi? Kanaafuu hin Kunoo laal faarsaa. Argite faateewwan as jala deemte idda akkasii miliqii nuun hin jedhinii siin jechaa jiran kunoo laal. Faateewwan Oromoo faaruu kiyyaan jiraataara naga amma. Isobdi dhageeffadhu, faaxee Dhageeffadhu. si baastu illee hin jiru. Dhageeffadhu. Laal. Ati amma wanna faaxeen jettu mu'ee qaalii. Ara bannaati na moosisaa. Mu'ee koo I love you. Abra bannaati. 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 Oo yaad bashurree tane numa jaaladhaa jettanii bashoo tane. Uff. Dhaggeeffadhaa amma. Dhaggeeffadhaa. Hay. Ammas jiruu daqiiqaa moo? Daqiiqaa moo? Faaxee hin faarsu jedhiiti mu'ee wayyo abbaa koo naa ibsi koo jiru akkas naa qabiya naa ibsi yaaboo. Mu'ee kana maal abbaa koo siif ta'a wallaahi. Miira keessaa ba'i. Miira Miira keessaa keessa ba'i. hin jiru. Miira keessaa ba'i. Miira keessaa ba'i. Miira keessaa ba'i. Follow na godhi mu'ee. Miira keessaa ba'i. Keessas dub. Kun daanyaa miti. Maali tapha addunyaa sitti fakkaate? Miira keessaa ba'i ishii. Miira keessaa ba'i. Tapha addunyaa kana kun. Mu'ee mu'ee mu'isha. Mu'ee. Neena laa nama ciniina laa Ara. laa ina. Kunoo Addis Ababaa jirti, Addis Ababaa. Addis Ababaa jirti kun olaal osoo isiin akkana live irra jirtu, osoo game tapha addunyaarra alamaa ta'aa jirtu, ifaan irratti dhaamee bilbila ibsattee taphachaa jirti kun olaa. Ofii ammoo Itoophiyaa tigdam jette achi teesse. Kun olaa biyyi isin Itoophiyaa tigdam jettu kan. Magaalaa guddoo ambaasaaddarri embaasiin teessoo Afrikaa taate, teessoo Afrikaa taatee kun olaa akkanatti ifaan namarratti dhaaba. Ofii nuti biyya ormaa jirra, biyya ormaa keessatti sa'aa Soomaaliyaa biyya miskiina kana keessa sa'aa takkaaf hin dhaamu ifaan. This is Ethiopia. Jiru kun maali? This is Ethiopia country. This is Ethiopia country. Big problem. Shuf. Ifa one, ija guduunfatte. Two, ija banatti. Three, this is Ethiopia country. This is Ethiopia country. Maal jedhaniin afaan Ingiliffaatiin, Amaariffaan? Dhageeffadhu, sobdee sa'aatii onnaan gubimme yalla qixaaxii fudhadhu. Arra bannaati. Bannaati namoosisaa. Namoosisaa. Ofii kasi jala jiru faaxee bicha ofii bannaati jetta, bannaati jedhiin kan eega faaxota ta'e maaliif Haya bannaati? faaxota eegate. Bannaati. Aboo bannaati nu moosisaa. Haya kunoo. Bannaati, bannaati wallaahi. Ara nu moosisaa. Ara mu'ee. Qaalii kiyya naaf. Ta'uu hin ta'u. My Ta'uu hin. My love, we my qashti nafar anta. Ayi. Eegachi faaxee faarsuu didde, ani mammaddu yoo faarse mishigir alle. Mu'ee my Sibboo muisha. qabeetti intalaa. Qixaaxii akkam isaa? Abdii, thank you. Hayya anatti himree qixaaxii kee. Tokkoffaa mataan dhaabbadhu siin jedhee bar. Lammaffaa faaxee hin faarsu, arrabni kiyya na haa citu amma booda jedhe. Takka, lama. Sadaffaa maal jedhaan yaa jama? Maal jennaan basha? No, no, no. Akka qaba. Sadaffaa kolfi. Sadaffaa kolfi jedhiini. Miskiina Tanaan naatee addunyaa. Naatee naataatee jirtaniin kolfa. Ara bannaati namoosisaa. Hangam takkaan isinii kolfa? Laa Hangam takka? Naan kolfi hin jenne, an qixaatii sitti hin kennine, isatu kolfi jedhiini naan jedhe, ani hin jedhu kaasanii onni inni jedheen. Haa ishii sadaffaa himadhu. Ma na as ibsi kaa ifaan cinaa tokko nuti ee akkasin nu ibsi. Lubbuun affidanii bilbila naa kenni. Yaabu. Mana namaa jira jedhee bara qixaatii illee duqeetii. Yalla. Akka sadaffaa naafi jaannateeti jettee lafaaruu qirxim qurush qashti qurur mush mush jedhasaan argite, qashti qurur mur murree isii san faarta daf. Dafka chaarjiin irra cufuedha. Wayinumaan gubadde. Awu gubaa garaa kan eenyuutu naa fayyisa bannaate. Gubaa kiyya kana gubate kana. Ayyee mee takkaffaa naa himi. Tokkoffaa mataan dhaabbadhu. Tokkoffaa naa himi. Lammaffaa amma booda faaxee hin faarsu, arrabni kiyya haa citu jedhee, sadaffaa. Tokko asiin jira laal. Asiin jira laal, kanarraan jira wanta maali keessummaatii mana namaa jira, mataanii miti miilaanuu dhaabbachuu hin danda'u. Wallahi. Hayi. Waa meeqa sii laattee haa ta'u dadhabdee gamaa Hin sii faarsu, deema warri faarseettan. Look my following, please give me, please, please, please. Miskiina, networkiin si Hin balee. faarsu warri faarseettan. Laal qirxim ush Qushqumii miti qashqushuun godhu. Ibsi, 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 dhaabbatte, chaarjaran kiyya dhaabbatee jira. Yalla kadaf kaa kadiir chaarjii narra cufu jira. Bar sadeen naa himin jee, bar sadeen naa himi. Beekaa Sadeen kana naa himi. godhataa jira. Sadanuu yeroo meeqa sitti himte? Tokkoffaa mataan Lammaffaa faaxee amma booda Tamataan faaxee takka dhaabbachuu tana hin jijjiireeti. faarsu Bakkaan jiru jedhi. sitti himeetiin jira. Tamataan dhaabbachuu jijjiire kaasa. Yamataan dhaabbachuu jijjiiri na'u bakka. Chaarjii dhaabate jijjiiriif dafi. Okay, block si godha guyyaa lamaaf. Naan jedhi. Bara akkaan jeeti. Naayimiin siin jee bar naayim. Naayim. Guyyaa lamaaf guyyaa sadi yookiin block Naam nu rabbi. Guyyaa mee laal dhageeffadhu. Tokkoffaa irratti guyyaa lamaaf block. Lammaffaa irratti hoo? Faaxee hin faarsu amma booda jedhi. Sadaffaa. Porofaayilii kiyyarra kaayadhu. Dafika! Ah, bakka giseen gabbu'ee piroofaayilii kee irra kaa'adha. Guyyaa meeqaaf? Chaarjiin cufe. One day. Cufe. One day. Porofaayilii irra kaa'atta? Guyyaa takkaaf yookaan jana jana karaa natti cufta. Guyyaa meeqaaf irra si kaayadha? Jana jana karaa natti cufta. Guyyaa meeqaaf irra si kaa'adha? Aslaa aslaa jawaab yaa kan godhu. Aslaa dalagaa kee. Yalla. Aslaa. Hai. Ila amma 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 taphatti jirra bar qumna garii. Chaarjiin si dhaabate miskiina. Ni kolfitan. Ara Kamaal, Sheek Kamaal Habibi ni kol. Mee takkitii tana namuu isi mee Sheek Kamaal. Sheek Kamaal namuu isi takkitii tana. Beeksisa ana jee si hojjedhaati takkitii tana namoosisi wallahi garaa akka akka gubatu naa godhi. Baatee iyyuu isheen. Baateetti bakka. Amma isin tap tap godhu maal istaan? Tap tap qofa isinirraa barbaada nama 300. Ani kadirannatti dhufe malee gadda kiyya isinitti himuu dhufe baran. Kadirna erginaan jalaa qabe. Waan geemii taphachuu dhufe. Nama 700 taa'u jirtan maal godhu jirtan jedhan. Naafi ni baate wanni irraa. Siifi irraa. Ni baate. Ni baate. Ee. Maaliif? Itoophiyaadhaa namni Itoophiyaa jiru akkanuma. Itoophiyaa. Baay'atteen kaa. Billa aleeka yaa reesuusu. Billa aleeka. Bakka rakkoon qabu. Si. Kadir. Wayyee. Aboo harkeen jima. Maal jette Nasra? Dhimmi jimaa harargee si laallatu. Hayya an dubba peejii kiyyara dhaqii ilaali kaarraan tana viidiyoo gallakkiseetiin kaabineen hundi na cinqu jirtiin jee wallahi. Meediyaan peejii kiyyeela dhaqii ilaali. Feesbuukiin kiyya guututti sanuu kaabineen guutame. Wallahi biyya hundarraa na dawwalan kaabineen. Kaasi jaanii moo? Hayya duuba wallahi akkamitti kana jette jaanii wallahi biyya hundarraa na dawwalu jirti kaabineen. Ati maal jette citi isaanii beektaa? Anni jechuun akkamitti ustaniin jeen kaan ummata keessanii ummanni keessan agartee takkarraa kaasee ilaa yuunivarsiitii jimaa kana gurguratee isin qaraasise akkamitti gartee itti dhiiftanii akkamitti gartee isinis warri silaa sirreessuu qabu dhuguma isaan shimallisfaan kaabinee Harargeeti wanni isaan harka godhatanii jimaa kana akka ummanni hin gurgurre godhan. Sa? Si galee? Sa? Innaa ani dhuguma jirtuun dubbadheen. Kunoo dheeyitee ilaaluu dandeessa. Koomentii jala tokkana bu'an namni nan beeku jechaadha. Garuu ammoo waanuma jiruun dubbadhe. Kaabinee takkaa fi lama qofaa miti. Akka jirtutti kaabinee hunda siitiin baanaan. Okay, galatoomi ayyee. Galatoomi dhimmi kun dhimma guyyaa lama sadii qofa dubbannee dhiisnu miti. Ara nuti waan namni nu galateeffatuu fi mi'a dubbannu warra keenya maatiidha qabna. Maatii si galee ummanni keenya yoo har'aan tana san liqii amata